faayidaa uummataatiif lafa gadi lakkisiisuu. Ashama harka fuune hordoftoota sagalee dirree shaggar. Qophii keenya lafaaf lafee har'aatiin lafa faayidaa uummataatiif gad lakkisiisuun maaliin akka ibsamuu fi muuxannoo biyyoota filatamanii haala itti Oromoon aanaa buuseeratirraa itti buqqifamaa jiru waliin wal qabsiifne ilaalla. Qopheessan Ibsaa Gammadaa, gulaalee kan dhiyeessu Dagaagaa Gammachuutii kunootii itti dhiyaata. Itoophiyaa keessattis ta'ee biyyoota guddachaa jiran biroo baay'ee keessatti jireenyi hawaasaa lafarratti kan hundaa'e. Kanumarraa ka'uun heerri Rippaabilikaa Dimokiraatawaa Federaalawaa Itoophiyaa lafti qabeenya waliinii mootummaa fi uummattootaa akka ta'e tumeera. Kanaaf sadarkaa federaalaa fi naannootti sirni itti fayyadama lafaa bu'a qabeessa ta'e akka jiraatu labsiiwwan dambiiwwanii fi qajeelfamoonni garaagaraa ba'aniiru. Seeronni kunis namni tokko lafarratti mirga abbaa qabiyyummaa malee mirga qabeenyummaa qabaachuu akka hin dandeenye tumaniiru. Kanaaf mirgi namni tokko lafarratti qabaachuu danda'u mirga abbaa qabeenyummaarra kan dhiphatudha. Mirgoonni kunis mirga lafasaa irratti umurii guutuu fayyadamuu, dhaalan dabarsuu, kireessuu fi kan kana fakkaatani. Abbaan qabiyyee lafaa lafasaa irratti mirgi umurii guutuu fayyadamuu kan kennameef ta'us mirgi kun daangaa mataasaa qaba. Mootummaan qabiyyee lafaa nama tokko dantaa uummataatiif oolchuuf yeroo barbaade mirgi umurii guutuu fayyadamuu abbaa qabiyyee sanaa akka addaan citu taasisuu danda'a. Haa ta'uutii mirga abbaa qabiyyummaa lammiileen lafarratti qaban kabachiisuudhaaf yeroo qabiyyeen lafaa dantaa uummataatiif akka gadi lakkifamu ta'u adeemsi hordofamuu qabu labsiiwwanii fi dambiiwwaniin tumamee jira. Nutillee labsiiwwanii fi dambiiwwan jiranii fi rakkoo saamicha lafaa dhiyeessaa turuun keenya ni yaadatama. Kana malees qaamoleen adda addaa adeemsa qabiyyee gad lakkisiisuu keessatti qooda qabanis seerota kanneen teechifamuu xiinxalaa turreerra. Hunda dura maalummaa fi seenaadhuma qabiyyee faayidaa biyyaatiif gadi lakkisiisuu ilaaluun barbaachisaadha. Adeemsi qabiyyee gad lakkisiisuu hojjimaata bara dheeraa lakkoofsisee fi qaroomina Giriikotaa fi Roomaanota durii irraa eegalee kan beekamudha. Adeemsi haala kanaan biyyoota kana keessatti eegalame biyyoota Awurooppaa fi Ameerikaa biroo keessattis babal'achuu danda'e. Sirnoota durii keessatti adeemsi qabiyyee gad lakkisiisuun seeraan beekamtii argatee adeemsa seeraan tumame kan hordofe osoo hin ta'in hanqinoota baay'ee kan of keessatti qabudha. Haa ta'u malee adeemsi haala kanaan eegalame yeroodhaa gara yerootti fooyya'insa taasisaa deemee haala amma irra jiru kanarra ga'uu danda'eera. Addunyaa yeroo ammaa jirtu keessatti biyyoonni hedduun faayidaa dhuunfaa hooggantootaaf osoo hin ta'in dantaa uummata isaaniitiif dursa kennuu jalqabaniiru. Kanarraa kan ka'e adeemsa isaanii seeraan daangessuu fi qabiyyee gadi lakkisiisuu duraa fi booda adeemsa hordofamuu qabu seera isaanii keessatti tumuun hojiirra akka oolu taasisaa jiru. Haalli qabatamaa biyya Itoophiyaa illee hanga tokko sadarkaa seeratti kanneen biyyoota birootirraa adda miti. Akkuma biyyoota kaanii adeemsi qabiyyee gad lakkisiisuu kun yeroodhaaf sirnaawaa fi adeemsa seeraa kan hordofe hin turre. Adeemsi ulaagaaleen gurguddoo adeemsa qabiyyee gad lakkisiisuu keessatti barbaachisoo ta'an heera biyyattii dabalatee labsiiwwan dambiiwwanii fi qajeelfamoota garaagaraa keessatti akka hammataman taasisuutu kan yeroo dhiyooti. Heera bara 1995 booda jechuudha. Dura mee maalummaa fi hiikoo qabiyyee gad lakkisiisuu haa ilaallu. Yaadrimee qabiyyee gad lakkisiisuu jedhuuf barreeffamoonni garaagaraa hiikaa adda addaa yeroo kennan ni mul'atu. Yaadrimee kanaaf hiikan haalaan kenname tokko tarkaanfiin mootummaan yeroo nagaas ta'ee yeroo waraanaa qabeenya namootaa faayidaa uummataaf oolchuuf fudhatu akka qabiyyee gad lakkisiisutti kan lakkaa'udha. Hayyuun Joon Lewis jedhamu yaadrimee qabiyyee gad lakkisiisuu yeroo ibsu mootummaan hojii faayidaa uummataa waliigalaaf jecha qabeenya dhuunfaa lammiilee akka mirgaatti fudhachuu kan danda'u yookiin fudhachuuf aangoo qaba jechuudhaan ibsa. Guuboon jechoota seeraa kan Black's Law jedhamu yaadrimee qabiyyee gad lakkisiisuu ilaalchisee mootummaan mirga qabeenya dhuunfaa, mirga abbaa qabiyyummaa, qabeenyummaa fi kan kana fakkaatan hojii uummataaf jecha akka addaan citu taasisuu kan danda'u ta'uu agarsiisa. Guuboon kun dabalataan gaalee imminent domain jechuun hiikoo armaan olii keessatti ibsame yeroo ibsu qabiyyee gad lakkisiisuun aangoo mootummaa akka ta'ee fi mootummaanis hojii uummataaf yoo barbaade lafa nama dhuunfaan qabamee jiru beenyaa madaalawaa kaffaluun fudhachuu kan danda'u ta'uu kan ibsudha. Kanaaf hiikoowwan qabiyyee gad lakkisiisuuf guuboo jechootaa fi ogeessotaan kennaman armaan olii irraa akka hubatamutti qabiyyee gad lakkisiisuun adeemsa qabiyyee yookiin qabeenya dhuunfaa faayidaa uummataatiif beenyaa madaalawaa ta'e kaffaluun raawwatamudha. Heeraa fi seerota biroo heericharraa burqaniin dantaa yookiin faayidaa uummataa kana akkaataan Itoophiyaan itti hiiktuu akka malee bal'aadha. Kun immoo rakkoo hundeeffamaarraa kaasee amma har'aattuu irraa hin hiikamne ilaalcha saamichaa fi gabbarsiisuu akkasumas
eenyummaa haxee tokkichaatti baqsuuf fedhii jirurraa madda. Qabatama amma jiruunis wanti kun yoo dhokate malee hin furamne. Haaluma kanaan labsiin lakkoofsa 1161 muraa 2019 fi fooyya'insa isaa labsiin lakkoofsa 1336 muraan 2024 dantaa uummataatirree guutuu xumura qabu hin ka'an. Labsiileen kun lamaanuu hiikaa bal'aa fi banaa ta'e kennu. Akka seera qabeenya gallakkisiisuu kanaatti dantaa uummataa yookiin public purpose jechuun Projektoota mootummaa, projektoota dhaabbilee mootummaa yookaan investara dhuunfaa kan ta'an hunda kan hammatu ta'ee yoo aangawoonni mootummaa projektichi dantaa uummataa ni qaba jedhanii murteessan hunda of keessatti hammata jedha. Kanaaf seerri kun projektoota muraasa qofa maqaa tarreessee hin daangessu. Aangawoota mootummaatiif aangoo akka malee bal'aa kennuudhaan haala yeroo fi imaammata misoomaa mootummaan jijjiire baasuu irratti hundaa'ee hiika dantaa uummataa yookiin public purpose kana bal'isanii akka hiikan eeyyamameef. Garuu bal'inni hiika kanaa yoo eegumsoonni akka kaffaltii beenyaa duraa marii fi mirgi haqaa argachuu fi falmachuu sirnaan hin kabajamne buqqa'iinsa seeraan alaa fi mormii seeraa akka uumu beekamaadha. Akka seera Itoophiyaatti projektiiwwan akka buufata xiyyaaraa idil-addunyaa Bishooftuu dantaa uummataa yookiin public purpose kan guutan ta'ullee imaammanni biyyattiin lafa magaalummaa fi sirna federaalawaa irratti qabdu mamii keessa galaa dhufuunii fi raawwiin dantaa sabaa lafaa gadi lakkisiisuu beenyaa fi jireenya buqqaasotaa deebisanii dhaabuu rakkoo baay'ee qaba. Dantaa uummataaf jedhamee lafa qonnaan bultoota aabbuu seerarraa fudhachuun seera waliigalaa fi labsii lakkoofsa 1161 muraa bara 2019tiin kan eeyyamame ta'uun ifa jechuudha. Garuu eeyyamni seeraa kun rakkoo qaba. Labsiin kun marii duraa beeksisa gahaa shallagii gatii qabeenyaa akkasumas hundaa olitti ammoo kaffaltii beenyaa fi deebisanii dhaabuun jiruu fi jireenya qonnaan bulaa yookiin nama buqqifame sanii lafarraa buqqisuun dura raawwatamuu akka qabu ajaja. Odeeffannoon aabbuu seerarraa bahaa jiru akka agarsiisutti qonnaan bultoonni oomisha isaaniiyyuu sassaabbachuu yookiin horii isaanii gurgurachuuf yookaan jireenya isaanii deebisanii bifa fulla'aa ta'een bakka itti fufsiisan isaanii qopheeffamuun dura akka gadi dhiisuu qaban akka ajajaman mul'ata. Kunis eegumsoonni biroo seeraan kaa'aman guutummaatti akka hin kabajamne shakkuun ni danda'ama. Sadarkaa tiyooriitti kaayyoon projektichaa seeraan eeyyamamaa ta'us jechuudha. Labsii lakkoofsa 1336 muraa 2024 immoo projektoota mootummaa federaalaa akkanaa irratti itti gaafatamummaan kaffaltii beenyaa fi wanti miidhaa buqqaatiitiin wal qabatu naannoo Oromiyaatti akka ilaallatu ifatti kaa'a. Fooyya'insi kun itti gaafatamummaa faayinaansii fi bulchiinsaa ni ibsa. Garuu hanqinoota duraan raawwataman kan akka hanqina marii yeroo gahaan kennamuu dhabuu fi kaffaltiin beenyaa osoo hin kaffalamin lafa buqqisuu waan sirreesse hin qabu. Inumaa abbaan projektichaa qaama federaalaa ta'e beenyaa fi miidhaan projektichaan wal qabatu ammoo naannoo ta'uun jidduutti lammiilee buqqifaman daran miidhamaaf kan saaxiluu fi rakkoo yoo uumamu quba walitti qabuu kan hordofsiisu akkasumas birookiraasii kan dabaludha. Kanaaf labsiiwwan lamaa walitti qabne yoo ilaalamu xumura tokko ifaan geessa. Projektiin buufata xiyyaaraa kaayyoo seeraa qabaatus haalli buqqa'iinsa qonnaan bultoota aabbuu seeraa akkaataa seera buqqa'iinsaa Itoophiyaa waliin simne. Addatti immoo dhimma beenyaa buqqa'iinsa duraa kaffaluu fi beenyaa qonnaan bultoota eeguu irratti rakkoo guddaa qaba. Adeemsi qabiyyee gallakkisiisuu kun biyyoota adda addaa keessatti gaggeeffamaa kan jirudha. Qorannoon kun hojjimaata akka Oromiyaatti jiru seerota Oromiyaa keessatti raawwatiinsa qaban waliin xiinxaluun rakkoowwan jiran kan adda baasu ta'us adeemsa akka Oromiyaatti gaggeeffamaa jiru keessattuu projektiiwwan akka buufata xiyyaaraa idil-addunyaa Bishooftuu kan giddugaleessa Oromiyaatti lammiilee Oromoo buqqisaa eenyummaa Oromoo duguugaa dimoogiraafii jijjiiruudhaan itti fufiinsa Oromiyaas gaaffii keessa galchaa jiran xiinxaluuf akka nu gargaaru biyyoota adda addaa keessatti haalli qabiyyeen itti gadi lakkifamu maal akka fakkaatu gabaabinaan ilaaluun barbaachisaadha. Haaluma kanaan biyyoota sirna seeraa kooman loo'u hordofan keessaa muuxannoo Afrikaa kibbaa biyyoota sirna siivil loo'u hordofan keessaa ammoo muuxannoo Kanaadaa fi Chaayinaa ilaalla. Ammallee turtiin keessan nu faana haa ta'u. Biyyoota adeemsa qabiyyee gadi lakkisiisuuf beekamtii seeraa kennan keessaa tokko Afrikaa kibbaati. Heerri biyyattiis qajeeltowwan waliigalaa adeemsi kun itti gaggeeffamu kaa'eera. Qajeeltoo waliigalaa heeraa irratti hundaa'uun adeemsi qabiyyee gadi lakkisiisuu maal ta'uu akka qabu seerri bu'uura heeratiin tumame seerri qabiyyee gadi lakkisiisuu jedhamu bal'inaan ibsa itti kenneera. Jalqaba irratti qabiyyee fi qabeenya gadi lakkisiisuun kan danda'amu qabeenyi fi qabiyyee sun faayidaa uummataa olaanaaf yoo barbaadame qofa akka ta'e heerri biyyattii tumee jira. Yaadni kunis seensa seera qabiyyee gadi lakkisiisuu biyyattii keessatti ibsameera.
sirna apartaayidii darbe keessatti lammiileen biyyattii loogii isaan irratti taasifamaa turerraa kan ka'e qabeenya uumamaa biyyattiin qabdurraa qixa barbaadamuun fayyadamoo waan hin taaneef lammiin hundi qabeenya uumamaa biyyattiin qabdurraa fayyadamaa akka ta'u qabiyyee lafaas ta'ee qabeenya biroo kamuu gallakkisiisuun faayidaa ummataaf akka ta'etti kan lakkaa'amu ta'uun tumameera. Dabalataan bulchiinsa lafaan walqabatee lafti hojiiwwan misoomaa kan akka sararoota bishaanii fi ibsaa akkasumas kuusaa humna ibsaaf oolu faayidaa ummataatiif akka ta'etti fudhatama. Kanaaf akka muuxannoo biyya kanaatti laftis ta'ee qabeenyi biroo hojiiwwan kanaaf jecha yoo fudhatamu faayidaa ummataaf akka ta'etti fudhatama. Adeemsi biroon akka Afrikaa Kibbaatti gaggeeffamu waa'ee qabiyyee gallakkifamuu qorannoo gaggeessuu fi odeeffannoo sassaabuudha. Yaanni kunis abbaan taayitichaa odeeffannoo waa'ee qabiyyichaa walitti qabuuf dirqama kan qabu ta'uu agarsiisa. Kunis namoonni qabiyyee fi qabeenya irratti mirga qaban yoo jiraatan qaamolee bulchiinsa lafaa naannoo sana jiran irraa qulqulleessuu kan gaafatudha. Dabalataan beeksisa kennuun dura abbootii qabiyyee lafa gallakkisan barreeffamaan waamuu fi dubbisuu of keessatti kan hammatudha. Qaamni qorannoo gaggeessu hayyama abbaa taayitichaatiin abbootii qabiyyee yookaan bakka bu'oota seeraa isaaniitirraa ragaawwan boodarra beenyaa shallaguuf gargaaran walitti qaba. Beeksisni kennamu gosa lama kan qabudha. Isaanis beeksisa yaada qabiyyee gadi lakkisiisuu yookiin intention to expropriate fi beeksisa gadi lakkisiisuu yookiin notice of expropriationidha. Beeksisa yaada qabiyyee gadi lakkisiisuu jechuun qorannoo gaggeeffameen abbaan taayitichaa qabiyyee gadi lakkisiisuu yoo barbaade abbaa qabiyyichaa fi bulchiinsi lafaa naannichaa barreeffamaan dhimmicha irratti deebii akka kennan kan ittiin beeksisuudha. Beeksisni kennamu abbaan taayitichaa qabiyyee ibsame gallakkisiisuuf fedhii kan qabu ta'uu, ibsa qabiyyee gallakkifamuu, hanga beenyaa kaffalamuu fi akkaataa beenyaa kun itti shallagame qabiyyee gadi lakkifamu irratti qaamni komii qabu guyyoota 22 keessatti abbaa taayitichaa biratti komiisaa dhiyeessuu kan danda'u ta'uu kan ibsudha. Qaamni hanga shallaggii fi fedhii abbaan taayitichaa qabiyyee gadi lakkisiisuuf qabu irratti komii qabu barreeffamaan komiisaa abbaa taayitichaaf dhiyeessuu qaba. Abbaan taayitichaas qaama komii qabu waamuun dhimma isaa jaarsummaa ilaala. Yoo waliigalteerra gahamuu baate abbaan taayitichaa qabiyyee gadi lakkisiisuu yookiin dhiisuu isaa irratti murtii kennuu qaba. Beeksisni gosti lammaffaa beeksisa qabiyyee gadi lakkisiisuu yoo ta'u, kunis abbaan taayitichaa qabiyyee gadi lakkisiisuuf yoo murteesse itti aansuun abbaa qabiyyichaaf beeksisa qabiyyee gadi lakkisiisuu kennuu kan qabu ta'uu kan agarsiisudha. Beeksisni haala kanaan kennamus guyyaa qabiyyeen gadi lakkifamu, guyyaa beenya kaffalamu, guyyaa beeksisicha irratti ibsameen abbaan qabeenyummaa gara abbaa taayitaatti kan naanna'u ta'uu fi yoo abbaan qabiyyee hanga beenyaa ibsame irratti walii galuu baate hanga beenyaa inni barbaaduu fi akkaataa itti shallage ibsuu akka qabu ni agarsiisa. Haala shallaggii fi kaffaltii beenyaa ilaalchisee abbaan taayitichaa gatii gabaa irratti hundaa'uun beenyaan madaalawaa fi haqa qabeessa ta'e namootaaf akka kaffalamu mirkaneessuuf dirqama qaba. Kana gochuufis dhimmoonni ilaalamuu qaban ammatti qabeenyichi maaliif tajaajilaa akka jiru adda baasuu, gatii gabaa meeshichaa haala argannaa kaayyoo gadi lakkisuu fi gorsa boordii haala ilaalcha keessa galcheen tilmaamamuu qaba. Kunis kan agarsiisu akka waliigalaatti beenyaan kaffalamu gabaa yeroo ammaa qabeenyicha bituuf barbaachisu irratti kan hundaa'u ta'udha. Hundaa olitti qabiyyee tokko faayidaa ummataaf gadi lakkisiisuun ga'ee hojii qaamolee bulchiinsaa akka ta'e seerichi ni ibsa. Haa ta'u malee manni murtii hojii qaamolee bulchiinsaa keessa deebiin ilaaluu ni danda'a. Akka muuxannoo Afrikaa Kibbaatti manni murtii aangoo keessa deebii qabuun murtii qaamolee bulchiinsaa yeroo ilaalu qaamni sun dhimma sana ilaaluuf aangoo kan qabu ta'uu fi dhiisuusaa, adeemsi hordofame haqa qabeessa ta'uusaa, dogoggorri seeraa kan jiru ta'uusaa fi kan kana fakkaatan ilaaluu dabalata. Dabalataanis manni murtii hanga yeroo fi haala kaffaltii beenyaa irratti murtii kennuu danda'a. Kabajamtoota dhaggeeffattoota qophii tanaa sagantaa keenya kana har'aaf hin xumurre. Kutaa lammaffaasaa torban qabannee walitti deebinaa hagasiifuu nagaa fayyaan dhabinaa.